nagaynyo darso ka bixin tota daawad tota rumya media network oo duu joogu yaratif kubni dhahna sirtimna aan muhammad fantaletim kondarni adbul sumarmo mani dhaati dibe wan gargaratif saad lamun darar gajran wal aan sabar baaj sokar gatanif gafatamim dula gama twitter fi media le wasabro tin dam tota kan den sogale to gefamin kondalle ba oga da gabisa mani dhaati go sadibe through hepatitis b je dam saad lamun wal aan sabar kam hidaati darar gajrachin samiram kondalle baawo dhibe cimaaf saaxilamee jiru kun gara dhaabbilee fayyaa geeffame wallaan saqiin arganne bakkuma hidhamee jirutti istaanan haakimoonni seenanii haala isaa akka hin hordofneef mootummaan daangessee jiraachuu hirmaattonni dula tiwiitara dhaabbilee mirgaa namumaaf ibsanii jiru. Haaluma walfakkaatu miseensa koree giddugalaa baawo abdii raggaasaa dhibee turuuf saaxilamanii wallaan saqaa osoo hin argatin jiraachuu hirmaattonni dula kanaa ibsanii jiru. Ijo keenyittaanuun gama birootiin dullee tiwiitara shororkaa fi jecha jumlaa waraanni mootummaa Oromiyaa keessatti raawwataa jiru balaaleffatu har'a galgala adeemsifamuuf jedhamu. Qindeestoonni dullaa tiwiitara akka jedhanitti bulchiinsa biyyee Ahmed waraana Oromiyaa keessatti bobbaaseen uummata nagaa shoror keessa fi dhugugaa jiram. Gochi dhugugaa sanyii uummaticha irratti raawwatamaa jiru kun hatattamaan akka dhaabbatu qaamoleen dhimma ilaaluu fi hawaasni addunyaa akkoota Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiraniif xiyyeeffannoo akka kennan gaafatanii jiru. Dullee tiwiitarii kun har'aa akka sa'aatii Itoophiyaa galgala sa'aatii 2 jalqabee akka adeemsifamu qindeestoonni himanii jiru. Itoophiyaatti adda bilisummaa Oromoo marii biyyaalessaa hedame keessatti hirmaachuu qaba jedhe diippilomaatiin Ameerikaa gameessi Hermaan Kooheen. Paartiin kun uummata guddaa bakka bu'ee paartii jiru waan ta'eef marii biyyaalessaa hirmaachuun jaarmiyaa maluufii jedha namni kun. Mootummaan adda bilisummaa Oromoo akka diina biyyaatti lakkaa'u dhiisuu qabas jedha. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa sadaasa dhufuutti karoorfamu komishinii marii biyyaalessaa tibban himeetireem adeemsa hundeeffama komishinii marii biyyaalessaa fi walabummaa isaa irratti garuu ammallee waliigaltee mootummaa fi morkattoota gidduun jiru. Humnoonni Tigraay waraana marsaa biraaf qophaa'aa jiru jechuun mootummaan Eertiraa himateem. Hirmaannan mootummaa Eertiraa kun yeroo kaaba Itoophiyaatti waraanni marsaa biraa dhalachuun mala tilmaamni jedhu jabaataa dhufee fi qophii waraanaaf wal qabatee muddamni jabaannaan ijatti dhalatee jirutti kan dhagameedha. Himata mootummaa Eertiraa kan ilaalchisuun gama toora tiwiitarii isaaniitiin deebii kan kennan dubbi himaan mootummaa Tigraay Geetaachoo Raddaa mootummaan Eertiraa qoosaa qacceen ofiif garaftee ofumaaf iyyite jedhutti jiraachuu eeruun daangaan Tigraay guututti hanga bilisoomutti wanti irraa dhaabbannu kan hin jirre ta'uun hubatamuu qaba jedhan. Finland fi Sweden miseensota NATO ta'uuf iyyata galfatan biyyoonni lamaan iyyata kan galfatan har'a waajjira muummee NATO tti. Murtoon biyyoota lamaanii weerara Raashiyaan Ukraine irratti gaggeessu hordofeetii jedhama. Biyyoonni lamaanuu Raashiyaadhaan ollaa walii jiru. Somaaliyaan Abdullahi Farmaajo gusitee bulchaa haaraa filachuu isii hordofee Ameerikaan loltoota isii gara Somaaliyaatti erguuf murteessite. Pirezidaantiin Somaaliyaa haaraan Hassan Sheekh Mahamuud Wiixataa dabre michuuwwan biyyoota idil addunyaa waliin akka hojjetan kan beeksisan yommuu ta'u Ameerikaan marsaa jalqabaaf Al-Shabaab loluuf loltoota 500 ol gara Somaaliyaatti erguuf jedhame. Gara wantoota keenyaa ijoon keenya har fakkaataa bal'ina oduu keenya galgala istiidiyoo keenya hoorn irraa argattu hanga sitti yeroo gargaaru.